lubbuun hin galu jechuudha achitti. Biyya san keessa second citizen fi first citizen tu jira jechuudha. Kanaatu jira biyya Itoophiyaa jansan keessa. So kana cufa maaliif hin kaase jarri san eega gaafas lafti tun lafa teenyaa ja'ee aadan allaale ol bahee biyya teenya ta'ama 500 dura nurraa fudhatamte deebifanne jeesan namicha akkas jeesan qeensa irraa murtanii waxa mootummaa dhiyeessanii seera dhiyeessitanii akkami biyya abbaan tokko qabu tiyya jee namni san ol bahee dhaadata. Eegas booda namnichi sayyakka meeqa dalage gaafattanii arra garuu sagalee abbaa gadaa nama jedhamu tokko keessa maaliin dhagahee namni kun yeroo hidhamu aadan faara hiitu finfinnee irraa bilbilee sukara qabaa high blood pressure dhiiga ol ka'u qabaa dafaa baasaa jedhanii baasisanii turanii san dhageenye je. Laata Oromoo yakka tokko malee murtii ganna 25 ganna 30 itti kannitan namnummaan tokko namni kun hidhaan tun hidhaa yakkaati jee baasen jiru ni jira. Aadam allaalle ka isin baaftan sukara qabeettaniitii fi abbaa dargaggoota kan ganda garaadaati OPDO qabdanii mana hidhaa dirreedhaa ganna 25 itti faraddan maali garaagarummaansaa? Hiiris garaagarummaansaa. Kaabnoonni magaalaa sanii itti aanaa pirezidaantii fi including itti gaafataman bilisiginnaa hawaalota Soomaaliitii wajjin corruption lafaat irratti waan isin hojjechuu jiran waan isin hojjechuu jirtan waan beekameefi joollee Oromoo qaroo borwaynu gooteettan fuutanii mana hidhaa duuchitanii jechuudha. Arra lafti dirree dhawaa keessatti biyya Soomaalii guutuu irraa dhufanii bitachaa jiran Ameerikaa Kanadaa Eurooppaa irraa dhufanii dirree dhawaa keessa fi naannawa sii bitachaa jiran hawaalaa isin waliin hiriiroo qabdanii miti kaabinee dirree dhawaa. Lafa ummata tokko lafa jechuun ilmoo fi jechuudha. Akka Oromoo minority gootanii warra biraa majority gootanii Oromoonii fi ummanni biyya sanii dhalate biyya malee akka godhu jirtan. Oromoon hin beeku seetu. Qabaattoonni Jabuutii paaspoortii Jabuutii qabu. Naannawa malkaa jabduu kanatti khalafa bitate 1 fi 2. Khana godhaa fi ture. Ibrahim Yusuf miti. Ibrahim Yusuf kana godhaan ture. Akka Soomaaliin baay'inaan achi qubattu ajandaan kun ajandaa Usmaa'iru Malgeelleetii miti. Lafa Soomaalii babal'ifachuu kajoo. Ka Mustafeedha wajjin sagantaa ganna 5 guutuu irra dalagaa turan. Arra lafti teenya dirreen dhawaa teenya wanni kanatti gooba baasanii jedhaniif horii achi ganne qan beekanii eenyufa akka bitatan beekanii eenyufa akka qaba achi keessaa qaban beekanii jechuudha. Kanaaf wanni kun kallattiidhaan mootummaa Jabuutiitii wajji adeemu jiru jechuudha. Magaalaan arra isaanii fi gada bursirra wallolu jira magaalaan Zaylaa kana wajji walii qabatteeti jechuudha. Garuu warri mi'a lafaa beeku. Mi'a dachii fi beeku lakki heera fasaadaa isin deemtaniin kana lafa teenya irra gadhaabdanii lafa teenya kileemin gootanii jedhamee ilaan garraa walii jidduu deemu jiru ni agartanii jechuudha. Lafti dirree dhawaa inumaa Jabuutii lafti Jabuutiitu lafa Oromootiin jedhan. Jabuutii osoo isa fida lafa. Isa gaara keessa akka bineensaa faffacee jiraachaa ture jechuudha. Pointing godhuu barbaade isaan irratti. Sababni isaa politicianonni isaanii sheekottiin isaanii akka jiranitti Oromoo irratti fuula deebisa Oromoo irra maqaballeessi gaggeessuuf waan jiraniif jechuudha. Oromoon 90 takka dhufte achi dura Harargeen turre nuti Amaara beeyna malee Oromoon beeynu isinii fi Amaarri nu arra nuhi alaqaan keessa nuhi Oromoodha jechuudha. Alaqaan gaafa Afrikaa Oromoodha jechuudha. Ati beekamtuun horii jala deemu. Bakka tokko hoggaa roobni irraa goggoge horiin kee hoggaa bishaan dhuguu dhabe ganda keenya faani beektan dhuftanii horii keessan bishaan obaafachuu qabaattaniitis hin beektan qabaachuus hin dandeessanii jechuudha.
eessa jirtanii isin kun kiiloomeetirii meeqa jaldeessarraa jaldeessatiyya kiiloomeetirii meeqa jirtanii jechuudha jaldeessarraa arra gati kaamnoonni magaalaa dirree dhawa maallaqa miliyoonaan itti gannayxanii lafa Oromoo saamaa baataniif gabbaatanii dirdabe anna gaaleettan siidaa Minilik kapalaas Minilik jiru maaliif diidan siidaa sanirra ganna 90f Jabuuti liis Faransaayif kan namteetu irra jira miti maaliif diidan siidaa sana akka evidensiin san dhokatuufi evidensiin san dhokachuu hin danda'u you cannot hide the evidence hin danda'amu jechuudha hin dandeessan evidensii dho'isu isin gaaruma keessan ka bineensoo jiraachaa turtan achumaatu isiniif gaariidha isiniif warabeessatu afaan wadi beeka waan ta'eef Oromoo nu bilisoms Oromoo maali doktoroota san kabajaan qaban ummanni Oromoo nama isin kabaju kabaja nama isin kabajna kabajina jarri kun haga afaanii baasanii faannoodha wajji hidhanne ummata kana hawaashi gatta Somali hawaashi olta Amaaraati jari dubbatanii jechuudha warrika Dr. Ismail namichi finjoo ka doktoran ta'in he's a computer software engineering jechuudha ganda Amaara keessattu ani isaan godhu Amaara miti akhaakoo Amaaraatu yoo fiddan lafa Oromoo fudhachuun dandeessanii isaan garuu ummanni akka nagaa hojjaa jiraatu godha ni beeytanii jechuudha if beeytan waan godhu jirtan ni beeytan shirri isin Oromoo irratti Mustafa irraa qabi haga dirree dhawaa haga Jabuutitti hidhaa jirtan tokkoon isaa isiniif hin milkaa'u tokkoon isaa isiniif hin milkaa'u akkuma gartee gaafa Eeltiraan lafa san isinirraa fudhattanii beeytanii miti Eeltiraan dhiirasii dhiiftee dubartiisii isinii ergite dhiira Oromootii miti isin dirree dhawa maqaa kaaftan kan isinii hojii wal dhufu jechuudha dubartoota Oromootii hojii wal dura dhaabbattan jandarmaariin Faransaay irraa sii dhufulleen hin jiru